Maqaan koo Abinnat Tasfayeen jedhama. Ogeessa mala namaa loon dhiqaalomsuuti. Waajjira qonnaarraan dhufe. Maqaan koo Warquu Dhaabaa jedhama. Jiraata Naaleen Bulloo ganda Leen Bukkutu. Qonnaan bulaa ganda kana keessatti yaa'u hojjechaa jirudha. Hojii qonnaarratti bobba'ee horii horsiisa irratti bobba'ee nama hojjechaa jirudha. Obbo Warquu amma gibbii kana keessa horii aannanii horii baay'eetu jira. As keessatti horii raaddatu jira, horii jabbilootu jira, saattolee guguddootu jira. Waliigala horii aannanii naannoo horii kudhantu gibbii kana keessa jira. Muuxannoo kana akkamitti argattanii akkamitti horiin kunis hagana ga'uu danda'e nu ibsuu dandeechuu? Gaaffii gaarii na gaafatte. Egaa muuxannoo kana argadde gorsa ogeessa qonnaati. Hojjettoota misooma qonnaa. Akkasumas immoo geeyyii mala namaa dhiqaalomsuu isaan yeroo garaagaraa leenjii kennaa turani. Akkasumas naannoo kanatti waldaa aannanii qabnus leenjiin sababa waldaa sanaatiin as dhufus leenjii suniin kennama. Isarraa ka'uudhaan raaddolee bituudhaan raaddolee sana mala namaa dhiqaalomsuu akka sanyii fooyyaa argachuu dandeenyu hubannoo argamerraa ka'ee raada bitee sana booda mala namaa dhiqaalomsee horii amma argitan kana argachuu danda'eera jechuudha. Waan baay'eetu hojjetamaa jira. Isinis nurraa fudhattanii waan baay'ee hojjechaa jirtu. Jijjiirama gaariirra jirtu. Jijjiirama garaagaariitti deemaa jirtu. Garuu akka keessan akka isin hojjechaa jirtanitti qonnaan bultoonni hunduu naannoo keessan ganda kana keessa jiran akkanatti hojjechaa jiru. Egaa qonnaan bulaan hundi akkaataa kanaan hojjechaa jiru. Kunis sababoota garaagaraa qaba. Sababni tokko tokkoffaa dhiyeessii dhumti horii aannanii kun rakkoo baay'ee gabaarrattis haala gaariin argachuu hin danda'amu. Inni lammataa immoo mana lamaan dhiqaalomsuunis ol qabate ogeeyyiin gahaan akkasitti ganda hunda keessatti bakka hundatti gahaa ta'ee ta'ee waan hin argamneef hanqinni naannoo kanatti jiru. Hanqinumti naayitiroojiinitu jira darbee jechuudha. Yeroo mala namaan dhiqaalomsuudhaaf barbaadamu yeroo horiin aannanii kormaa fedhu fedhii kormaa kaasu yeroon itti hanqinni uumamee gara kormaatti fayyadamuudhaaf namoonni deeman jiru jechuudha. Kanarraa ka'ee qonnaan bulaan hundi haala walfakkaataadha. Bifa walfakkaatuun namaan dhiqaalomsu kanatti fayyadamaa jiru. Baay'ee gaariidha. Wanni nu ibsitan waan baay'ee kan namatti toluu fi qonnaan bultoonni keenya kan irraa baratan ta'uu nu agarsiisa. Garuu amma kanarratti kormaan fayyadamuu fi mala namaan loon dhiqaalomsuun kun garaagarummaan inni qabu maal? Nu ibsuu dandeechuu maal? Gaarii na gaafatte. Garaagarummaan mala namaa fi dhiqaalomsuu fi kormaa garaagarummaa guddaadha qaba. Tokkoffaa mala namaan dhiqaalomsuun horii fooyyee akka argattu taasisa. Sanyii fooyyee akka argattu taasisa. Horiin hormaata kee keessatti sanyii fooyyee argattee booda isa akkatti fayyadamtu taasisa. Lammatamuuyyuu horiin mala namaan dhiqaalomsuu fi kan kormaa an dhalatu garaagarummaan isaa baay'ee guddaadha. Tokko dafanii guddatu. Horiin mala namaan dhiqaaloman kun sanyii fooyyeedha waan ta'aniif dafanii guddatu. Lammatamuuyyuu dafanii guddatan jechuun hormaata keessatti dafaniitti deebi'anii siidhalu jechuudha. Dhiigni isaaniillee fooyya'aa jechuudha. Dhiigni horii kanaallee fooyya'aa gara horii aannaniitti fooyya'aa deemaa jechuudha. Aannan gaariis akka argatu taataa. Foon gaarii akka argatu taataa. Kanaaf horii fooyyeedha argachaa jirra. Raaddeen fooyyee korma fooyyeedha kan irraa argachaa jirru. Kun immooyyuu yaa'u garaagarummaa isaaniiti. Inni lammataa kormaan dhiqaalomsi ta'uu ta'ee horiin ati horsiistu dhibeefis saaxila. Kormi tokko raada takka kan sa'a takka qabatee sa'a biraas qabata waan ta'eef dhibee garaagaraatiif dhibee wal hormaatatiif saaxilama beellanni kee jechuudha. Kanarraa illee akka beellanni kee qusatamu sii taasisaa jechuudha. Egaa caalmatti baasii korma ittiin qallabdu sana yookaan immoo korma sana ittiin qallabdu sii hirrisa. Kanaaf mala namaan dhiqaalomsuun baay'ee fooyyeedha. Sanyii gaarii argattaa. Horii fooyyeedha kan ati argattu waan ta'eef ani baay'ee waan jajjabaachuu qabuuf. Mee saatiin tokko korma yoo kaastu akkamitti beeku? Akkamittis ogeessa san
Wamtani ogesisun akka sini dik alumsu gotu mallaton irrat argitani smalni ibsu dandecho borku fedini korma sanni tekayo ratte mallaton shem listu tokko imratti nyateni risti annani risti akasuma simoyu qamni walormata she hinita hinfufura akasumas dangalo qama hormata she ke sabau kan biftisa burjuko fakat kana nibasti kana raka e yau fedi hormaka su she nubanna orin kun saati meqatti kase saati meqatti ogesa kana wamtani dikalumstu calmatti ilenji dikunna ma tro yol qabate to saani takafedi korma hurate saati jaama ku saddeetit baaye yero gari da jedame wan nu ifsama tref ham dandeenyutti saati kana eegne akanu dikalum warra kani mo geyi malana man dikalum su kana bilbille yo shin gana makaste ware bodu dufane kanu dikalum san yo galgala kaste mo yu gana dufane kanu dikalum san akasti ifsina fiyechu tole ka bor qogeessa kana yo amtan yo dufu mesha mal mal qabate dufu dufa ambek to mesha san wega mesha nitini malana mandikalum sun kun tigagge famu ya ogeessa tu qabate dufa ogeessa tu fide dufa akacharra sandi takar le fedi kurma wanu ratte ogeessa qabate dufe kunu asitar kama kanaf mesha le kana amma tu amma be kusa ko sunan dandale inji garagara yero garagara nu kinama ture mesha le kana ratte swan devi kanaf mesha kana mega tenyi tu yaitsinu inni kun bishani bishan oada bishan o a angisa degree centigrade nanno soddo mishani amma soddo mi jajiddu kana tauda kunimo yu o akanati shallagudaf thermometry da ichuda thermometry o akanati shallagudaf tfeyadamamuda inni kuni shizida yau kane malanama tindikalum sudaf tajajilu kesa mesha tokoda kunimo insemination gan jeduni yau kanas malanama kana tindikalum sudu mafkan tfeyadamanida kuni yau gwantida kana yero ges fe malanama andikalum su harkatti godate kan fayadamuda kunimo yu meshale kuni nitrogen kistau mesha wan bai ida borkun kanu ibsitan ani akkanatti nu ibsitan jed elen egne akuma ogesa tokkotti nu ibsitan wonne kana yolalle laser bag jedama wonne container abba sadi kana kanan qabanne sochona jechuda motorarrattis qabanne kan sochonu kanan nikun likun nitrogen container jedamti likun nitrogen container jedamti abba letra saditi aske sa likun nitrogen ninjira karabratin mo sanyinis asuma ke sejira fakenya fiolalle akkanatti bannet aske satyam aske sat sanyi tujira sanyi korma tujira sanyin kun sanyi kormati aske sa male sanyin kun ta undendo wonni kun makasida wonna sanyi san ittimur ka wonnet wonna ittihojennuda okera okela kanun tunet kan nufayetu karabratin wonni kun katheter jedama yoka ai gen sanyi san wonna gadame sekiset akka dangalasun kan nu gargaru katheter gen jedama kun shizida shizin kun mali faidanisa mali yo jennilalle shizi kana male wonni hojjetamu tokollenjiru male wonni kun ai gennin tun sibila kanan sensisne indikalum sinayojenne tokofa sanyin asimbeet ka wonnon stron asimbe gadame sekisette afu dandawantef kana male dikalum sun dandenyu karabratin wonnon kun sibila wantef gadame sesen uru danda gadame sesen akka unref malgona sanyi fune erga askesette sensisne boda shizi kanan hagugune erga hagugune boda gar dikalum sut demna tumurratti sin agarsi su danda wantef kunho mali faidan isa mali yojenne glavida armlengis glav jedama okan glavi era jedama glavi kanan ka wonnet wonna hundala gadame sekes senet dikalum sin ajechuda kunimmo mali thermometry kana male sanyi tok dikalum su hundandeng fa sirrit kanan adjust gochu qabna erga kanan adjust gone boda
maalgochuu dandeenyaa gara diqaalomsuutti deemnaa. Fakkeenyaaf amma isin agarsiisnaa amma diqaalomsuuf deemaa jirra waan ta'eef isteeppiisaa bishaan kun bishaan ho'aadhaa. Bishaan kun bishaan ho'aadhaa. Hamma ho'iinsa isaa ilaallaa. Yoo akka malee ho'e bishaan itti daballaa. Yoo akka malee qorre immoo bishaan ho'isneet seentigireedii 35 haga 36 jidduutti ta'uu qaba. San olis ba'uun qabu, san gadillee bu'uun qabu waan ta'eef sanyiin kun as keessaa hin baasnaa. Erga baasnee booda maal goonaa? Liikuwiid naayitiroojinii kana keessa ba'a. Liikuwiid naayitiroojiniin kun qorriinsi isaa negeetiva 196. Erga akkanatti irraa haadne booda sakandii 15 haga 30 as keessatti noo'isna. Bishaan ho'aa kanatti noo'isna. Erga baasne booda bishaan kun yoo murru akka as keessan seenne hin haxoofna. Erga haxoofne booda erga gogsine booda daqiiqaa muraasa keessatti erga gogsine booda insimineeshiin gaan kana keessatti seensisna. Erga seensisne booda sanyiin kun sirriitti akka onnoo ta'u garanaaf garana akka muramne sirriitti laallee muruu qabna. Malee gara tokkotti goonee yoo murre sanyiin kun gara tokkotti waan jiguuf sanyii kun bakka barbaadamutti hin ga'u. Amma kana goonee irraa erga kana goone booda maal goonaa as keessatti seensisnaa. Erga as keessatti seensisne booda kana erga qabanne booda gilaabii keenya qabanneet tole kaa goorqu amma wanna qopheessinu hunda qopheessinee irraa kaanee gara gochaatti adeemnu kaa gara sa'aa. Tole gaariidha adeemneetu dhiqaatu. Tole kaa booddee isaatti sirriitti nuu qaba amma diqaalomsuu fi olii gadi akka hin jenne funyaan itti akka seensisaati sirriitti qaba. Gadaanis ishee irratti rakkoon akka hin geenye sirriitti nuu qaba. Erga nuu qabdanii qaba sirriitti fitne. Of eeggannoo mala namaan loon diqaalomsuu kana yoo goonu maaltu barbaachisa? Horiin fedhii kormaa yoo horate egaa mallattoolee agarsiisu qaba. Mallattoolee kana yeroo yeroodhaan hordofuun baay'ee murteessaadha. Keessattuu ganamaaf galgala jechuudha. Sanoo hin taane ta'eetoo irra darba ta'ee guyyaa 21 hin kassarta jechuudha. Aannan argachuu qabdu, guddina raadaas haa ta'u kan jibichaa. Guyyaa 21 duubatti si hambisaa jechuudha yoo hordoffiin taasisne. Yeroo 2 irra darbe taanan naannoo ji'a 1 walakkaa. 3 irra darbe taanan naannoo ji'a 2 kana kassartaa jechuudha. Kanaafi eeggannoon baay'ee barbaachisaan sa'aatii amma horiin korma kaasu kana sirriitti hordofuu barbaachisa. Keessumaa foonii fi gama aannaniitiin wanna bu'aa irraa argachaa jirtan maal fakkaatamee bu'uun ibsaa? Egaa raaddeen mala namaan diqaalomanii fi akkasumas immoo mirgooleenis yoo kan ta'an ta'e. Egaa ani raada fooyya'aa gurmuruudhaan galii gaarii irraa argachaa jira. Namoota barbaadaniif qonnaan bultoota barbaadaniif haalli itti gurgurree galii gaarii irraa argatamaa jira. Akkasumas immoo mirgooleenis gurgurree galii gaarii irraa argachaa jira jechuudha. Fooyyeedha. Gama aannaniitti waan jiru almaaziyaa ibsitu. Gama aannaniitti wanti jiru aannani fooyya'aa gara waldaa geeffanna. Aannan ilmini achitti gurguranne achirraa nafe yaanichi argannu maatii keenya gargaarraa jechuudha. Qonnaan bultoota naannoo keessaniif maal dabarsitu? Muuxannoo maal dabarsuu yaaddu? Gaariidha. Egaa qonnaan bultoonni naannoo keenyaa bu'aa horii aannanii kana sirriitti leenjiin yeroo kennamu walumaa faana kennama. Qonnaan bulaa baay'eedhaa fi akkasumas ogeeyyiin qonnaa ganda keessa jiran aanarraas darbee dhufaniitu leenjiin garaagaraa hin kennama. Leenjii kennamu sana hojiirra oolchuutu dadhabame. Isa sana hojiirra oolchuun baay'ee murteessaadha. Faayidaa guddaa qaba. Keessattuu horii aannaniitti wal qabatee yeroo ammaa kana aannan gama waldaatiin gurguramaa, gama dhuunfaatiin gurguramaa jira. Faayidaa guddaa qaba. Raaddeen yeroo ammaa kana raadneetti akka qarshii guddaatti gurguramti. Hanga qarshii 100,000. Kormi tokko hanga qarshii 60,000 kanaa olitti gurguramaa jira waan ta'eef faayidaa guddaadha qaba. Qonnaan bulaan keenya hojii qonnaa qotu
dabalatatti hojii horii aannanii kanarratti sirriitti hojjate bal'innaan jiruuf jireenya isaa baay'ee jijjiiruu danda'a. Akkasumas immoo iyyuu fedhii aannanii amma jiru kana guutuu danda'a. Sanyii fooyyee argachuu danda'a. Kanaaf mala namaan diqaalomsuu irratti sirriitti akka fayyadamu dhaamsa dabarsuu barbaada baay'ee. Ishee gaafa akkuma inni jedhetti qonnaan bulaan naannoo keenyaa abbaan manaa waan biraan hojjete ta'e haati manaa immoo iyyuu horii kana hannoo jettee isaan sa'aatii sa'aatiidhaan laaltee nyaata isaanii kenniteef hannoo jettee gara aannan argachuutitti deemte jechuudha. Kanaafuu ishiinis takataattaluu qabdi, innis takataattaluu qaba. Jarri lachuu hannoo jedhan jiruu ofiitis fooyyessuu danda'u, jiruu ijoollee ofiitis fooyyessuu danda'u. Kanaaf aannan gaarii argatanii horii diqaalomsanii horii fooyyee irraa aannan gaarii argatanii gara waldaatti gurguratanii achirraa kan argatan fayyadamu jechuudha. Sa'aatii keessan guddanii waa'ee mala namaa loon diqaalomsuu kanarratti waan baay'ee nu hubachiistanii waan baay'ees irraa argattaniirtu addee Almaas Soorii fi obbo Warquu Dhaabaan baay'ee galatoomaa baay'ee isiniin galateeffannaa sa'aatii fi yeroo keessan guddanii asitti nu wajjin turuu keessaniif galatoomaa isiniin jedha. Isinis galatoomanii yaa hojii nu faayidaa irraa argannuuf jecha deeggarsa nu taasisaa turtanii ammas akkanatti dhuftanii nu daawwattanii akkanatti nu jajjabeessuu keessaniif baay'ee galatoomaa. Deeggarsi keessan ammas of duras akka itti fuu akkumaan dhaamsa dabarsaa galatooma jechuun barbaada. Isaanis galatooma ijaa muuxannoo addaa waan nu kennitaniif beekumsa dura qabnu irratti beekumsa lammata waan nu dabaltaniif ulfaadhaa galatooma gargaarsi keessa nurraan layya'in jenna ulfaadhaa.